بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilmaan Oromoo qaalii fi gaarii, shamarran teenna, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Baga jiraattan. Bakka jirtanitti Rabbi isin wajji haa jiraatu, yaadaa muraada keessan isinii haa gootu, amrii jabaatte hundallee isinii haa laaffisu isiniin jedha. Egaa itti aanu har'allee viidiyoo takka qabadheetiin dhufe. Isinis waa'ee irdii yookaan irdii jechuun namoonni beekanatti fakkaata. Irdii jechuun isa kana. Fakkeenyaaf, ittoo keelloo hojjechuuf yookaan ittoo kuduraa hojjechuuf isa kana fayyadamna jechuudha. Ittoo muduraa jechuudha. Muduraa jechuun maal jechuu akka ta'e illee of yaddaan hin beeku. Vegetable jechuudha. Hojjechuuf hedduu hedduu filatamaadha irdiini. Irdiin faayidaa hedduu qaba. Faayidaa isaa keessa tokkoffaa, namni dhibee garaachaa qabu heddummeessee irdii nyaachuu qaba. Dhibee garaachaa jechuun coggaarraa jedhama biyya keenyatti jechuudha. Heddumminaan irdii nyaachuu qaba jechuudha. Irdiin hedduu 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 bu'aa guddaa qaba jechuudha. Kabiraa, namni yeroo qufaan isin qabe yookaan namni tokko yoo qufaan qabe jechuun, namni qufaan qabee ka kokkeen isaa cufames haa ta'u, ka yeroo baay'ee bishaan funyaan irraa yaa'us haa ta'u, ka qufa'us haa ta'u, dhukkubbii adda addaa sababii qabbanaatiinis haa ta'u, sababii qufaan waan ajaa'u tokkorraa nama qabuudhaan namatti dhufu tokkorra, yeroo kana irdii fayyadamne hedduu hedduu yeroo gabaabaa keessatti faayidaa isaa irraa argachuu dandeenya yookaan immoo fayyuu dandeenya jechuudha. Akkaataan itti fudhatamiinsa isa itti irdii itti fudhatan, aannan danfifnaa. Aannan danfifne san akkuma nama sukkaara itti godhu fal'aanaa sukkaaraa tokko irdii itti goona aannan danfetti jechuudha. Yoo barbaanne immoo aannanuma wajjin danfisna jechuudha. San booda sukkaara itti gootanii dhuguu ni dandeettanii aannan jechuudha. Aannan kamiyyuu haa ta'u, isa powderas tahe, aannan bishaan kana soo ta'e jechuu, dhangala'aa, irdii fal'aanaa sukkaaraa tokko itti gootanii kuubii tokko yoo dhuydan, waa hunda lapheen keessa yoo goggoge, yoo dhukkubsate, yoo waraansa adda addaa qabaattan, qaama keessa yeroo gabaabaa keessatti isin furaa jechuudha. Isa duwwaa miti, irdii fi aannan akkasumas qullubbii adii walitti danfistanii yoo dhuydanis, qabbanti yoo isin xuyxe yookaan qorri yoo isin qabe, yeroo gabaabaatti fayyuu dandeettan jechuudha. Kana qofaa miti, ammalleen hedduu jira jechuudha. Fakkeenyaaf, wanti namni keenya hin beekne yookaan immoo uummanni Oromoo keenya yookaan ijoollee hiriyoonni kiyyaa shamarran Oromoo wanni isin hin beekne keessa, namni tokko yoo maanguddoome fuulli keenya ni suntuurrata jechuudha. Fuulli xaba'an akka tokko nama suntuurrata, hin jiga jechuudha, hin jijjiga, nama dulloomee jenna yoo laalle jechuudha. Fuulli keenya yeroo gabaabaa keessatti dullooma. Namni irdii baay'inaan nyaatu, nyaata irdii qabu heddummeessee yoo nyaate, namni tokko daa'ima ijoollee fakkaata jechuudha. Umriin isaa xaba'an yoo 50 ka ta'u ta'e, ijoollee waggaa 20 wayii fakkaachuu danda'a jechuudha. Maaliif jennaan, dullummaa san dhoksuu hin danda'a. Dhoksuu jechuun qaamni isaa qaama ijoollummaa fakkaata jechuudha. Kanaafuu irdii heddummeessinee haa fayyadamnuudha jechuudha. Fayyummaa keenya guutumaan guututti irdii irraa arganna. Kanaaf keessattuu namni dhibee garaachaa qabu yeroo gabaabaa keessatti yaa'anii, fakkeenyaaf yeroo dhukkubbiin garaachaa itti dhaga'amu san yoo irdii nyaatuma kamittuu hojjetee irdiidhaan nyaate, dafee fayyuu danda'a jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti. Kanaaf irdii fayyadama. Irdiin qaama keessatti nyaachuu qofaaf hin fayyadu. Gogaa keenya alaallee ni bareechisa. Bifa bareedaa kennaaf jechuu. Lotion caalaa bifa keenya skin nu godha jechuudha. Skin care keenya, fakkeenyaaf gogaa keenya akka inni nu lasallasu yookaan nu lallaafu, soft nu godha jechuudha. Kanaafuu irdii qaamallee dibatuu hin dandeenya. Akkamitti? Zayitii zayituunaa, zayitii coconut, akkasumas zayitii qobboodhaa yoo arganne, isaan kana walitti maynee fuula keenya dibachuu, harka keenya dibachuu fi naannoo morma keenyaa dibachuudhaan bareechisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf irdiin bu'aa guddaa qaba. Hundi keenya akka itti fayyadamtan jaalalaaf kabajaan isin gaafadha jechuudha. Irdiin hedduu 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 filatamaadha, obboleeyyan kiyya. Fayyummaa keenya keessattuu dhugatti keessa keenya, garaa keenya keessallee yoo dhukkubsanne itti fayyadamuu qabna. Nyaata kamuu kan nyaannu harka caalu amma biyya keenyatti ittoon baay'inaan diimaadha. Barbareen qaama keenyaaf bu'aa takka hin qabu, nu miidha jechuudha. Miidhaa isaatitu caala faayidaa isaarra. Kanaaf nyaata nyaannu kamiyyuu irra caalaa irdii fayyadamuu qabna. Irdii baay'isuu qabna jechuudha. Harka caalu. Kanaafuu irdiin faayidaa guddaa akka qabu beeytanii hundi keessan akka itti fayyadamtan jaalalaaf kabajaan isin gaafadha. Isin jaaladha, isin kabajaa. Skin care keessanis fuula keessan bareechisuuf, dullummaan akka isinirraa hin beekamne, maal haadholii keenyallee maaliif hin taane, nyaata irdii qabu heddummeessinee kennuufii qabna. Akka isaan fuulli isaaniitis tunnu bareeduuf, akka nutillee bareennutti, isa kana daa'imman keenya soorata daa'imman keenya qopheessinu keessattuu irdiidhaan hojjechuufii qabna jechuudha. Nyaata irdii qabu heddummeessinee ijoollee keenya itti nyaachisnee guddifachuu qabna isiniin ja'a. Gabaabduudha viidiyoo tiyaa, haganuman gabaabsa. Kanaafuu hundi keessanuu irdiin kana ta'uu beeytanii akka itti fayyadamtan jaalalaaf kabajaan isin gaafadha jecha, sagalee kiyyas asirrattiin gabaabsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, fi amaanillah.